Qopheessaniiru makiinaa ittiin baanu karaa Keniyaa. Kanneenii fi oduuwwan gaggabaaboo biroos qixeeffanneeraa hiikaa fi tasaasiniif dhiyeessaa nu hordofaa. Mootummaan Itoophiyaa waraana humnoota Tigraay waliin kaaba biyyattiitti gaggeeffamaa ture karaa nagaan akka xumuramuuf dhukaasa dhaabee gargaarsi namoomaa gara naannichaa akka seenu erga hayyamee amma baatiiwwan lakkaa'amaniiru. Dhukaasa dhaabuun gargaarsa namoomaa fulaa banuutti aansee adeemsa mariitiin rakkoo jiru furuuf wantoonni taasifamaa jiran ammoo abdii waan uumaa jiran fakkaatu. Ejjennoon mootummaan federaalaa har'a ibse ammoo imala gara nagaatti taasifamu kana waan cimse fakkaata. Waayilli keenya Biraanuu Gammachuu waan qindeesse qaba. Mootummaan federaalaa humnoota Tigraay waliin yoomiyyuu yaa ta'u bakka kamitti haal-duree tokko malee mari'achuudhaaf qophii akka ta'e hime. Kana kan jedhan gorsaa dhimma nageenyaa muummicha ministeeraa fi miseensa koree marii mootummaa federaalaa kan ta'an Ambaasaadder Redwaan Huseenidha. Mariin godhamu haal-duree tokko malee akka eegalu ejjennoo mootummaa Itoophiyaa ta'uu ergaa fuula Tiwiitera isaaniirratti barreessaniin ture kan himan. Ambaasaadder Redwaan ergamtoota addaa Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii, Gamtaa Awurooppaa, Yunaayitid Isteet akkasumas ambaasaaddaroota Yunaayitid Isteet, Firaans, Jarmanii, Xaaliyaanii fi Yunaayitid Kingidemiif wayita ibsa kennanitti ejjennoo mootummaa Itoophiyaa kana ifa gochuu kan himan. Itti dabaluun adeemsa marichaa kan dursu Gamtaa Afrikaa ta'uu fi Gamtaan Afrikaa maricha mijeessuu fi qaama kamirraayyuu deeggarsa loojistiikii argachuu akka danda'u himan. Amma dura mootummaan Itoophiyaa marii nagaa tplf waliin godhuuf koree miseensota 7 qabu Ministeera Aajaa Alaa fi Ministeera Muummee Itti Aanaa Obbo Dammaqaa Mokonnin dursan ijaaruu himee ture. Tplf gama isaan akkanuma koree marii kan ijaare yoo ta'u eenyummaa namoota koree kana keessa jiranii garuu ifa hin goone. Haa ta'u malee haal-dureewwan mariif hin dhiyaanne jechuun qabxilee muraasa lafa kaa'ee qaba. Dursaan tplf Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el guyyoota dura ibsa TV Tigraay irratti kennaniin dhimma lixa Tigraay humnoota Amaaraa harka jiru, mirgi rifarandemii gochuu uummata Tigraay, waraana Tigraay hiikkachiisuun akkasumas deeggarsa namoomaa danqaa malee akka qaqqabu gochuun qabxilee gonkumaa mariif hin dhiyaannedha jedhanii turan. Mariin eegaluun dura tajaajilawwan bu'uuraa akka kominikeeshinii fi ibsaa Tigraay irraa citee jiru deebi'uu akka qabus Debretsiyoon gaafataniiru. Dabalataan tplf amma dura mariin godhamu mootummaa Keeniyaatiin durfamee Naayiroobiitti akka taa'amu fedhii qabaachuus himee ture. Mootummaan Itoophiyaa haal-duree tokko malee marii eegaluuf qophii ta'uurratti dabalataan Komishinii Sarbama Mirgootaa waraana Kaaba Itoophiyaa keessatti raawwataman akka qoratu Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii ijaare waliin hojjechuuf qophii jirus himeera. Itoophiyaan wayita komishinichi ijaaramu mormii akka irraa qabdu ibsuun tumsa akka hin goone beeksiftee turte. Hooggantoonni komishinichaa Kibxata darbe yeroo duraaf Finfinnee kan gahan yoo ta'u, gara Maqalee imalanii akka deebi'an mootummaan federaalaa hayyamuus Ambaasaaddar Rediwaan himaniiru. Sababa hongee dheerateetiin beelli Oromiyaa Gudiina Gujii Aanaa Sabbaa Boruutti daa'immanii fi haadholii dabalatee namoota 12 galaafachuu aanga'oonni aanichaa BBCtti himan. Jiraattonni garuu namoonni sababa beelatiin lubbuun darbee 20 olii jedhu. Aanaa kanatti daa'imni haadha beelan duute harma hodhaa osoo jirtuu argamuu fi abbaan ijoollee torbaas ijoollee isaatiif waan kennu dhabee ijoolleen koo beelan dhumuu arguurra jedhee dura of ajjeesuun gabaafameera. Obbo Nigaatuu Waajii jiraataa Aanaa Sabbaa Boruu ganda Diidaa Dikkeeti. Haala hamaa keessa jiran akkasiin hima. Nami amma waan nyaatee unu kan qanne irraan kan ka'e gaggabaan dhumataa jira. Dhiyeenna kanallee naannoo gara nama 20 oliitti sababa beelaatiin kan wal qabate dhumate. Hadha borduuti ka jenne ka eenyu jira jechuudha. Muka wayiitu jira, muki nyaatanii bulan muki raafuu jedhama. Waan hadha argannee bor ammoo maaniin bullaa ka jedhu keessa jiran. Wanni dhaamtan maali ree isin amma wanni gaafattanii akka amma keessa jirtan baay'ee yaaddeessaa? Nu amma wanni nuti dhaamannu tokkoffaa dhaabbileen mootummaa haala nu mijeesse, dhaabbilee uummata hin deeggaran jedhee yaadu kamiyyuu, NGO gara garaa ka uummata deeggaruu danda'an akkasiin fittee yaada uummataa akkasiin fuutu barbaanna tokkoffaa. Lammaffaa ammoo deeggarsa isaaniif barbaachisu, ka qoonqoo isaaniitiin wal qabatu, ka nyaata isaaniitiin wal qabatu, nami amma garaa harkaa qabu waan guddoo, nami hadha ammoo waan nyaatee buluun hin qanne, carraa dhibii waan hin qanneefi yeroo gabaabduu keessatti deeggarsa barbaachisaa ta'e karaa kaminiyyuu waan silaa ilma namaatiif barbaachisaa akka isaan kennanuuf hin barbaannaa jechuudha. Itti gaafatamaan Waajjiraa Buusaa Gonofaa Aanaa Sabbaa Boruu Obbo Mokonnin Hoxxeessaa hongeen dheerachuun miidhaa qaqqabsiisee waahila keenya Maatii Olaanaatti akkasiin dubbatan. Hongeen kun miidhaa guddaa namaa fi beellada adda addaa irra geggessee jira. Rakkoo nageenyaallee bal'aa jira. Rakkoo nageenyaa kaan irraa ka'eeraata deeggarsi miti mootummaa adda addaa ka duraan uummata kana deeggaraa turanii inni sun dhaabbateera. Gama mootummaa qofaan dhufa jira. Inni dhufu sun immoo uummata keenya wal ga'uu hin dandeenye. Gabaasa torbee kana nuu kennamerraan Naannoo ganda gandaan yennaa walitti deenu nami naannoo nama 12 wayii akka beelaan lubbuu isaa dhabee akkasiin nuu kennameera. Ijoollee xiqqoo fa'aa takka fa'aa ganda dirree sabansaa kana haadha hoosisaati ilmeesi waan nyaattu ilmee halkan lama akkasiin bultee gaafa lammaffaa immoo midhaan wayii barbaaddee watti kennitee jedha odeeffannaan nuu kenname. Ifi adoonyaatiin gadi hirkattee rattee hoosisaa hoosichi yennaa barii qaanii ilmee reeffa hootii jedha. Rakkoo kanaati jira. Yaaddoon qabnaa yoo deeggarsi mootummaa seeraan haala amma jiru kanarraa dhaqqabin yaaddoo guddaa keessa jirra. Amma namni gargaarsa hatattamaa barbaadu lakkoofsaan hagam ta'anaa keessan keessa? Namni deeggarsa hatattamaa barbaadu nama 38,248. Namooti amma 12 kana keessa ijoolleedha moo namoota gurguddaadha moo namoota akkamiiti? Harka caalu ijoollee, namicha tokkochatti abbaa warraa wayiiti. Horii qabuus fixatee jira, waa itti kennuu qabu. Adde anaa dhaguun ilmaan kiyya dhumattu ifijjeessa jedhee kafijjeesse jira jedhamee akkasiin nuu kennameera. Waa akkasitti jira malee namooti kun ijoollee. Hordoftoota keenya, amma immoo gidduun oduu gaggabaaboon isinitti hima. Keeniyaatti matta'aan filattootaaf kennamu hanqina nootii qarshii uume. Baankota Keeniyaa keessatti hanqinni nootii shilingii abbaa 100 fi 200 mudachuu ministeerri biyya keessaa himan. Filannoo biyyaalessaa torbanoota booda gaggeeffamuuf dorgomtoonni qarshii callaa filattootaaf kennu. Namni waggaa 34f HIV waliin jiraataa ture vaayirasicharraa fayyuun addunyaa irratti nama arfaffaa ta'ee galmaa'eera. Namni ganna 66 HIV irraa fayyee kan eenyummaan isaa akka himamu hin feene kun qoricha HIV fudhataa ture dhaabee jira. Yukireen naannoo humnoota Raashiyaan qabamee ture Keersoon deebistee qabachuuf duulli gaggeessaa jirtu saffisaa jira jedhan maddeen odeeffannoo tika biyyoota lixaa. Riqichi murteessan gara magaalaa Keersoonitti ceesisu rokkeetii Ameerikaa Yukireeniif kenniteen barbadaa'ee jira. Kana jechuun loltoonni Raashiyaa kumaatamni garee isaanii kaan irraa carraan adda cituu guddaadha jedhamee sodaatama. Mormitoonni dhibbaan lakkaa'aman magaalaa guddoo Iraaq Baagidaar iddoo eegumsa cimaa qabu cabsanii seenuun gamoo paarlaamaa biyyattiitti duudan. Mormitoonni kunneen deeggartoota hoogganaa amantii Muktaad al-Sadiir yoo ta'an, morkataan isaa Mohammad al-Sudaaniin kaadhimamaa ministeera muummee ta'ee dhiyaachuu morman. Kooriyaan Kaabaa meeshaa waraanaa nikularaa gabbisaa turte hojiirra oolchuuf qophiidha jedhe deeggara gaggeessan biyyattii Kim Jong Un. Kabaja yaadannoo waraana Kooriyaa lameen gidduutti gaggeeffamee ture irratti Kooriyaan Kaabaa haleellaa Ameerikaa irraa ishee irra ga'uu maluuf guutumaan guututti qophoofteetti jedhan Kim Jong Un. Poolisiin duraanii Minneapolis lama Joorji Filooyid yeroo to'annoo jala oolee gargaarsa godhan himata mirga siviilii federaalaa jalatti himatamuun adabbiin irratti darbe. Hordoftoota keenya, oduun gaggabaaboon ammaaf qabanne kanuma. Amma oduu bal'inaan qabanne kan biraatti isin dabarsa. Neelsan Maandeella waggaa 60 dura gara Itoophiyaa dhufuun Jeneraal Taaddasaa Birruu jalatti leenjii loltummaa dhoksaadhaan fudhatee ture. Yeroo sanatti eegduu Maandeellaa ta'uun namoota lama filataman keessaa tokko Shaambal Guutaa Dinqaa jedhamu. Sirni Apartaayidii yeroo sanaa Afrikaa Kibbaa bulchaa ture Maandeellaan Itoophiyaatti leenjii waraanaa akka fudhatu baruun ajjeesisuuf gara Itoophiyaatti namoota erge. Ajjeechaa kana raawwachuuf paawundii 2000 kennanii fi namni isaan ijarra godhatan Maandeellaa eegaa kan ture Shaambal Guutaa Dinqaadha. Maandeellaan akkamitti du'a oole? Jeneraal Taaddasaa Birruu ajjeechaa Maandeellaa fashalsuuf oppireeshinii qindaa'aa akkamii qopheessan? Shaambal Guutaa Dinqaa namni Maandeellaa du'a oolchan BBC waliin turtii taasisaniiru. Hayila Sillaaseen Kolfeetti wattaaddarummaa akka baratu Jeneraal Taaddasee waamanii itti himanii, waamanii 50 alaqaaf achirra dhaqaa turre. Maandeellaan dhufee nuti lamaan otoo inni nu beekin alatti eegna malee ittiin dhiyaatu isatti. Sana dura Jeneraal Taaddasaa hin beektan isin? Isaanillee nan beeka. Akkattiin komaandoo baradhes waan na barsiisee jira, kan sana gaa Itti Tuulamaa kan jedhan jira. Keessan ture, isaanis akkanatti ijaan wal beekna. Hammamii fi eegdan dhoksaadhaan Neelsan Maandeellaa? Ji'a 3 barsiifnee bakka ji'a 3tti deebi'ee deeme. Namni biraa ittiin dhiyaatu Jeneraal Taaddasee malee namni hin beeku. Gaafa isin Neelsan Maandeellaa eegdanii namoonni Neelsan Maandeellaa ajjeechaaf dhufan suni icciitii sana akkamitti baruu danda'an? Abrahaam kan jedhan poolisii Eertiraa keessaa komaandoo barachuu dhufe Kolfeetti nu wajjin. Marrajaa hojjetan guddaa nan jaaladha, innis na jaalata ture. Inni marrajaa guddaa hojjetaa, iddoo nan taa'u waanan hojjedhu hundumaa hin barata. Isa kan bitan immoo warra Ingilizii karaa Shaabaa dhufani. Maandeellaan akkan ajjeesu kan na marate gurbaa sana jechaadha. Gaaf tokko namni wal si barsiisu jira naan jedhee na qaxare. Xaayituu hoteeliitti wal argine. Maandeellaa ajjeesuuf kan dhufu. Dhufan immoo jara kana wajjin wal nu barsiise. Namicha eegdu kana yoo ajjeefte, aniif ati ala nu baasaniitu nama guddaa taana hin tamaarra. Makiina qopheessaniiru, makiinaa ittiin baanu karaa Keniyaa. Sa'aatii 3tti achitti eegna. Gaafa taraa kee ajjeeftee achitti akka dhuftu nuun jedhanii paawundii 2000 kaameeraa tokko natti kennu. Kaameeraan kun immoo maali innaan ajjeesee fotoogiraafii kaasuu aqaroo qabanne Jeneraal Taaddasee Dannaa sana gaa akkana jedheen ittiin isaanii innuma sana Dabbabee fi Fiqaaduu Wandimuu waamee, jara kana iddoo inni isaan na eeganitti akka qaban akkanatti qopheessan isaan. Fiishkaa qabu, fiishkaa. Fiishkannaa dhagaan ana immoo Maandeellaa hin eegamiti. Maandeellaa bira ana fuudhanii achi jarree kana waliin nu ga'anii akka mana hidhaatti dhabnu akkana tolchan isaan, egaa Maandeellaan akka kanatti otoo hin hafe jechaadha. Murtee kanarra akkamitti geessan isin jaalaluun biyyaatiif itti gaafatamummaa dhumarraa kaataniitu? Alaqaan koo na jaalata, na amana. Jeneraal Taaddaseen immoo innaa nutti kennan. Har'a isin nama guddaa eegdu, boruun bartu namicha kana. Ani isin amana, amma kana nutti kennan innaa sana laphee koo keessa galeera. Nutillee waan nadhaannatii kana hin barbaadne innaa sana, xinnoos yoo ta'e biyya koos akkamittan balleessa maqaa ishii jedhee kana lapheen koo nama ho'ate, beekta. Jeneraal Taaddasaan maal jedhan gaaf kana dhaga'ani? Hidhamanne isaan, amma jarri kun qabaman kaambii eegsisan yookaan karaa biraa dhufanii ajjeesuu manaan jedhanii gaaf sana. Birriillee birrii 250 naa kennanii ana kan isaanii. Isin galateeffataniiru oolmaa keessaniif. Guddaa galateeffachuu otoo hin taane, akka ijoollee kootiitti, akka garaa kootiitti itti jaaladha. Ati nama guddaadha. Biruu na beeku, laphee qabdaaf kana goote jedhanii. Shaambal Guutaa Dinqaa bara 1928tti Shawaa Lixaa Tokkee Leencatti dhalatanii hanga bara 1981 soorama bahanitti poolisummaa irraa hanga adda waraana garaa garaatti hirmaachuun tajaajilaniiru. Yeroo ammaa kana magaalaa Finfinnee jiraataa jiru. Dhumarratti immoo oduu atileetiksii isinitti himna. Atileetota Itoophiyaa shaampiyoona atileetiksii addunyaa 18ffaa Ameerikaa Oreegoonitti qophaa'e irratti hirmaachuun Ameerikaatti aanuun lammaffaa, akka Afrikaatti ammoo tokkoffaa ta'uun mirgaan galan kaleessa galgala buufata xiyyaara idil addunyaa Boolee irraa kaasee hanga har'aatti Finfinneetti simannaan ho'aan taasifamaafii ooleera. Sirna simannaa masara biyyoolessaa keessatti qophaa'e irratti dubbii jabduun pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Daraartuu Tulluun dubbatte dabalatee haala ture Firaafool Dhugaasaa akkasitti qopheessiteetti. Atileetonni Tigraay shaampiyoona atileetiksii addunyaa 18ffaa irratti biyyaaf injifannoo argamsiisan maatii isaanii arguu akka danda'an tumsi akka godhamuuf Daraartuu Tulluun gaafatte. Itoophiyaan shaampiyoona atileetiksii addunyaa bara kanaa Ameerikaa Oreegoonitti taasifame irratti warqee afur, meetii afurii fi nahaasa lama, walumaa galatti meedaaliyaa 10 argachuun Ameerikaatti aantee sadarkaa lammataan xumurte. Seenaa dorgommichaa keessatti Itoophiyaan qabxii olaanaa akkanaa yoo argattu kun yeroo jalqabaati. Atileetonni dorgommii kana irratti hirmaatan har'a Kamisa gara biyyaa yoo deebi'an simannaan ho'aan taasifameefii jira. Sirna simannaa masaraa biyyaalessaa guddichatti bakka pirezidaantiin biyyattii Aadde Saalawarq Zawudee fi angaa'onni kaan jiranitti godhameef irratti atileetonni Tigraay hiree maatii isaanii dubbisuu hin arganne jechuun Daraartuun kan dubbatte. Warqee Itoophiyaan argatte afur keessaa sadii kan fidan atileetota dhalattoota Tigraay ta'anidha. Atileetonni kunneen maatii isaanii arguu akka danda'aniif bulchiinsi Tigraay akkasumas mootummaan federaalaa haala akka mijeessan gaafatteetti. Pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Koloneel Daraartuu Tulluu atileetonni Tigraay hafan dorgommii itti aanu irratti hirmaachuu akka danda'an haalli akka mijatuufis gaafatteetti. Gammachuun keenya guutuu akka ta'u, dorgommii itti aanuufis ofitti amanamummaa guutuun akka hiriirru, atileetonni Tigraay jiran kaan achumatti shaakala akka eegalan, kaan ammoo akka as dhufan mootummaan karaa akka banu jechuun gaafatteetti. Naannoon Tigraay waraana baatilee 20f mootummaa federaalaa fi TPLF jidduutti adeemaa jiruun guutummaatti Itoophiyaa irraa gargar cittee jirti. Geejjibni akkasumas tajaajilawwan bu'uuraa akka ibsaa fi kominikeeshinii addaan citee jira. Milkaa'ina shaampiyoona atileetiksii addunyaa 18ffaa irratti argameen walqabatee hooggansa kenniteen hedduu jajamaa kan jirtu Koloneel Daraartuu Tulluu qabxii argametti akka boontu dubbatte. Haa ta'u malee, dorgommiin kana caalaa cimaan akka isaan eeggatu atileetotaa fi leenjistoota isaanii hubachiifteetti. Hordoftoota keenyaa, kanarraaf qabanne kanumaa. Boruu sa'aatii kan olitti deebinaa, nagaan bula.